Cabalapheef jilbaa keessoo handhuura koo gubata bara dheeraa kulkula madaa koo ciniinnadhee naada quuqaa cinaacha koo eenyuttiin maddase malee fira koo madaa mogoleetiin natti tee rakkoo gaafa caphaa bukkaatii ogeessaa laalama madaa qaamaaf qomoo abbaatu wallaana wallaggaan Matakkal Shawaa fi Karrayyuu Gujii fi Boorana warri raayyaa walloo warri Jimmaa fi Harargee fi Arsii Baalee Diidaballoo qee warra guddaa qee warra hayyuu nagaas hin daganne akkam jirtan qomoo baganaaf jiraata warri seenaa fagoo Oromoo warra guddaa warra gadaan bulu warra heeraaf seeraa safuu maa eegu warra jechaaf gochaa naqamiti eegu gara laafeessummaan siree ofiirraa bu'ee keessummaa ofii bulchu saba araara fedhu guddifachaa guddisee ilma ofii godhatu bishaan yoo gaafatan aannan namaaf laatu qaroominaaf seenaa addunyaaf fakkeenya saba guddaa hayyuu gootota kumaatamaa bu'uuraaf teessumaa warra gaanfa Afrikaa warra dhugaafaqaa biyyoon Oromiyaa saba koo qulqullu hortee Oromticha saba kanaatu kunoo dhugaa ofii dhabee lafaaf seenaa saamamee eenyummaan sarbame jiraachuu dadhabee godaansa mudate diinni silaa diina wal yaadachiisu kalee irreecha bishooftuun siiftuqaa dhageessa guyyaa gaafa sanaa dhiigni dhangalaate lubbuun lammii koo akka baalaatti harcaate guyyaa haati dhiiraa illummoorraan utaalte guyyaa samiif dachiin nutti dukkanoofte akkamiin dagannaree godaannisa kalee sirni kalee saafarraa dambiinsaa tokkumaa ilmaan waraabeessaa abjuu bara dheeraa nurratti leelisa sanyii nu duguuguuf rasaasaan nu gubaa morma keenya muraqatalee Oromiyaa julmaan nu awwaala miidhama sammuu qaamaa kan dubartoota keenyaa kolaafamuu qomoo kan dhiirota keenyaa isa kamiin himee isa kamiin dhiisa hidhaa akka malee dararamaa jirra kumaatamaan dhabne kanneen nuuf ta'an michuu humaa nutti hin dhiibne sirrii warra bulguu qaxalee Oromiyaa nurraa nyaata gichuu falmattoonni haqaa badii tokko malee wareegaman nurraa qariyyiileen sabaa michuun jaallan kaleessa awwaalchallee dhabne kan nyaataman bineensaan barattii bara kanaa jireenyi lafarraa numaan micciirame sobaatu baay'ee xiqqa tullutti guddatee dhugaan keenya ukkaamame hayni keenya sakaalamee soofamee qallate kawaan kinti nyaate keenya kun adduma maali badiin keenya hongee giraan nurratti wal gahee osoo madaa qabnuu godaannisa kalee godaannisaan laveelee calaqoo godaannisaan oole harma muraa aayyoof harka muraa abboolee godaannisaan dhuuraa shaggan lafa Finfinnee akkamiin dagannaree godaannisa kalee roorroo waan nu dhiibne haga guyyaa har'aa jaarraa tokko walakkaa waraanamaa jirra ani gaafiin qaba gaafiin konna guddaan maalumaaf daganne waan taane kalee irra ta'eessa kofala duubaa wal dibaacilee gandummaa wal qoodu gosummaaf amantii kunoo hojii godhannee fakkaannee fakkeessine duubaa wal dibaacilee erga waliif amanamne alagaan miila taane iccitii golaa dhiibne kunoo wal buufna qilee keenyumti raajiidha akka keenyaaf rakkoo gufuu walitti taane waliif ta'urra irko sila akka diinaatiin dhumne kaafagoo akka rabbiin malee yoom jirra fira koo naatoo gaafa maqoo fira gaafa hundaa iddoo rakkoo keenyaaf furmaata saadhamne beekaan wallaalaan godaansa mudanne rakkoo keenya kanaaf furmaata saadhamne akkam keessa jirraa yoom teenya hubanne Oromoo koo dhageessaa beekaaf beekumsa qabna Oromiyaan jiituudha nurraa namne keenya hundi guutee jira qe'ee warra keenya saba guddaa kanaan jirra numa jenna maqamoo jireenya iddoo rakkoo keenya dhageessaa yaa koodee biyya ofii haadha deessee hunda qomoo kan biyya ofii qabu waan dhabe hin qabu sabni gamtaa qabu diina jala ciisee mataa gadi hin qabu warri Oromiyaadhaaf aarsaa guddaa kafalee lubbuun qaroo sabaa kumaatamaan dhume gubata bara dheeraa gumaa jaallan kalee hin hafu gonkumaa ni baafanna booree gumaa har'aaf kalee barreessaan michuu gurbaa baadiyyaa Oromiyaan biyya walabaa injifannoo uummata Oromoof